Nagaan gooftaa keenya Yesuus bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Yeroo kana immoo mata dureen qabadhee isiniif dhiyaadhe dubartii ishee mul'ata boqonnaa 17 bineensa diimaa irra teessi jedhamte kun eenyuun bakka buute kan jedhu walii wajjiniin qayyabannaa. Waaqayyo karaa hafuura isaa qulqulluu dubbii isaa akka nuuf ibsuuf kadhataan fuula isaa duratti dhiyaanna. Galata siif dhiyeessina abbaa keenyaa, gaarummaa keessa dinqisiisaadhaaf, jaalala kee nutti mul'isa addaatiif maqaa gooftaa keenya Yesuusiin si galateeffachaa, amma immoo dubbii raajii dhoksaa wangeela kee kana keessatti barreeffamee jiru sabni kee bara kana keessa akka hubannu barbaaddu akka ati nuuf ibsitu, hafuurri kee qulqulluun gara beekumsa dhugaa akka nuuf fidu si gaafannaa. Isa baay'ee cubbuu keenya nuuf dhiisi. Dubbii kana gadi fageenya isaa, bal'ina isaa, dheerina isaa hunduma akka hubannu ati nu gargaari. Jaalalli kee immoo raawwatu maqaa gooftaa keenya Yesuusiin si kadhannaa. Ameen. Mul'ata boqonnaa 13 keessatti bineensa qeerransa fakkaatu kan jedhu walii wajjiniin ilaallee turre. Mul'ata boqonnaa 13 kutaa gara xumuraa kan jiru bineensa lafa keessaa ba'e kan jedhutu jira. Isa otoon ilaaliniin fuuldura mul'ata boqonnaa 17 tokko kaasnee kan jiru sana ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kana booddee ergamoota 7 waciitii 7 qaban sana keessaa inni tokko dhufee anatti dubbate, kottu firdii ejjituu ishee gudditti mandara bishaanota baay'ee irratti ijaaramte sana sitti nan agarsiisa. Moototni biyya lafaa kanaa ishee wajjin ejjaniiru. Daadhii waynii halalummaa isheetiinis warri lafarra jiraatan machaa'aniiru. Dubartiidha, garuu bishaanota baay'ee irra kan teesseedha. Bishaanni maal akka bu'u kanaan durarra deddeebinee ilaalleerra. Boqonnaanuma 17 mul'ata lakkoofsa 15 irraati itti dabalees ergamichi anaan bishaanonni ati iddoo isheen ejjituun teessutti argite immoo nama baay'eedha, tuuta baay'eedha, saba baay'eedha, afaan baay'eedha si'eedha. Kanaaf dubartittiin bishaanota baay'ee irra jirti yeroo jedhamu lafa uummanni yeroo sana heddummatan kan jirtu dubartii wayii argisiisa. Garuu dubartiin kun ejjituudhaa jedhe. Ejjituudhaa jedhe. Halalee. Kottu firdii ejjituu ishee guddittii jedhe. Ejjituu guddittii jedhamti iyyuu. Ishee mootonni lafaa immoo ishee wajjin ejjanii jedhe. Macaafa qulqulluu keessatti dubartiin hiikkaa lama qaba. Tokkoffaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasee dubartii qulqulluu taate tokkotu dhiyaattee turte. Dubartiin isheen qulqulluun kun akkana jechuudhaan dhiyeessa lakkoofsa 1 kaasee, wanti guddaan dinqisiisaan tokko Waaqa keessatti hin argame. Dubartiin biiftuu uffattee ji'a miilla jala kaa'attee gonfoo urjoota 12 mataa ishee irraa qabdu tokko hin mul'atteedha. Kun waldaa dhugaa bakka buuti. Dhoksaa isaa gadi fageenyaan yeroo qayyabannu jechuudha. Ishee kakuu moofaattis kakuu haaraattis amantu, barsiisa raajotaatiif ergamootaatti amantu jechuudha. Urjoota 12 kan mataa irraa qabdu. Garuu faallaa ishee kana dubartii xurooftuu yookiin ejjituutu immoo dhiyaate asirratti. Egaa dubartiin macaafa qulqulluu keessatti eenyuun bakka buutise jedhamu caalmaatti Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 25 kaasee Kiristoos akkuma waldaa kiristaanaa jaallatee waldaadhaafis dabarsee of kenne akkuma abbaan manaasaa haadha manaasaa akkanuma abbaan manaa haadha manaasaa jaallatu waldaan kiristaanaa Waaqayyo biratti fudhatamtu akka taatutti Kiristoos karaa dubbii isaatii bishaaniin dhiquudhaan ishee hin qulleessa. Waldaas xuriif dirmammuun wanti kana fakkaatus otoo irratti hin argamin fudhatamtuu mudaa hin qabne godhee ulfinaan of dura ishee dhaabuuf jiraa'edha. Waa'ee abbaa manaaf haadha manaa dubbachaa lakkoofsa 32 irratti dubbiin kun dhoksaa gadi fagoo of keessaa qaba. Inni waa'ee Kiristoosiif waa'ee waldaa kiristaanaa hin dubbata jechuu kootiidha. Asirratti waa'ee dubartii kan inni dhiyeessu waa'ee waldaati. Waa'ee abbaa manaa yeroo jedhu immoo waa'ee Kiristoosi. Kanaafuu dubartootatu lamatu jiru. Tokko ishee ejjituu gudditti, tokko immoo waldaa ishee qullooftuu kan Kiristoos taate jechuudha. Mul'ata boqonnaa 17 keessatti isheen dhiyaatte kuni mootonni lafaayyuu kan isheetti ejjaniidha. Mootonni akkamittiin waldaatti ejju? Maal jechuudha kun? Wangeela Yohaannis
boqonnaa 18 keessatti yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos firdiidhaaf dhiyaate sana taatee isarratti ta'e kanarraa attamitti waldaaniif mootummaan, waldaan gantuun mootummaa wajjin walitti akka isheen ejjitu ilaaluu dandeenya. Lakkoofsa 28 kaasne Wangeela Yohaannis 18. Ergasii Yesuus mana Qayyaafaatii gara mana mootummaa warra Roomaa lafa inni biyya bulchu jirutti geessani. Yeroon isaas ganama barii ture. Warri Yihuudotaa ofii isaaniitii hoolaa Faasikaa nyaachuudhaaf ofin eeggatu waan turaniif akka hin xuroofneef mana mootummaa warra Roomaa sana hin lixneedha. Yoo mana mootummaa Roomaa sana lixanii hin xuroofnaa jedhaniitu of yaadu. Garuu immoo kan himataa jiran isaaniidha. Yesuusin kan himataa jiru. Kanaafis 29 kaasee Philaaxoos gara isaaniitti gadi ba'ee isaan ol lixuu dinnaan inni immoo gadi ba'ee wanti isin namicha kana ittiin hadheessitan maali jedheen. Isaan immoo deebisanii utuu inni kun nama hamaa hojjete ta'uudhaa baate nu isitti dabarsinee isa hin laannu turre jedhaniidha. Yakka inni ittiin qabame waan ibsan hin qabani. Kana hojjete jedhanii badii irratti heeran hin qabani. Utuu inni badii hin qabu ta'e garuu hin finnu turre jedhu malee. 31 Philaaxoos immoo isinumti isa fudhadhaa dhaqaati akka seera keessaniitti isatti faradaa isaaniin jedhe. Dhaqaa isinumti itti murteeffadhaa noo yakkan irratti arge hin qabu. Wanti namatti tolu warri biyya bulchan yeroo baay'ee yakka sakatta'u waan ta'eef namoota yakka hojjetaniif namoota yakka hin hojjenne akkasumattiin ilaalanii adda baasuu danda'u baay'een isaanii. Philaaxoosis ilaalee Yesuus irratti yakka argaa hin jiru. Kanaaf yakka irraa dhabeetu isinumti dhaqaatii itti murteeffadhaa jennaan. Isaan immoo maal jedhan? Warri Yihuudotaa garuu nuyi nama tokkollee ajjeesuuf seerri nuuf hin kennu jedhaniinidha. Erga egaa akkas ta'anii isaan qulqulloota jechuudha. Namoota qajeelota of gochaa jiru. Dhumurarratti Wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 20 kaafnee yoo dubbisne isa xumuraa Philaaxoos akka inni murtii Yesuus irratti dabarsuuf akkaataa isaan itti godhan ilaalla. Luboonni warri hangafoonniif maanguddoonni garuu baarbaa gadi nuuf dhiisi, Yesuusin immoo balleessi jedhanii Philaaxoosiin akka kadhataniif namoota tole jechisiisanidha, namoota amansiisan. Yesuus ajjeefamuu qabaa kan jedhu warra geggeessitootatu iyyuu amansiisa uummata isaanii. Akkas jedhaatii Philaaxoositti iyyaa jedhaniidha. Yeroo kanatti egaa isaan lamaan keessaa eenyuun gad isiniif dhiisuu barbaaddu jedhee isaan gaafateedha bulchaan kun. Isaan immoo Barabbaa gad nuuf dhiisi jedhaniin. Philaaxoos egaa Yesuus isa Kiristoos jedhamu immoo maal godhuree jedhee isaan gaafate. Yemmus hundumti isaanii haa fannifamu jedhan. Inni immoo maaliif maal balleesse jedhee isaan gaafate. Isaan garuu ittuma caalchisanii haa fannifamu jedhanii iyyaniidha. Ragaa dhiyeeffatan hin qaban. Haa fannifamu, haa fannifamuudha. Akkas jedhee kan isaan keessaa iyyaa ture seexana ture. Seexanatu akka ilmi Waaqayyo ajjeefamu gochuudhaaf yaalii godhaa ture uummatatti fayyadame. Yeroo kanatti 24 irraa Philaaxoos immoo caalaatti waca kaasuu malee homaa akka waa'ee hin baafne yemmuu arge bishaan fudhatee namoota duratti harka isaa dhiqate. An dhiiga nama kanaa irratti yakka hin qabu, isin beekadhaa jedhee jedha. Ani yakka nama kana irratti hin argine waan ta'eef, namni kun nama qajeelaa, nama tolaa waan ta'eef, an nama kanatti murteessu garuu isin ofii keessanii beekadhaa jedheedha. Kanarratti namoonni hunduni dhiigni isaa nurra, ijoollee keenyarras haa barbaadamu jedhanii deebisaniifidha. Egaa seenaan kun seenaa nama gaddisiisuudha. Philaaxoos maal rakkate yeroo kana? Erga namichi kun yakka hin qabu ta'e maaliif nagaatti hin geggeessu? Rakkinni jiru waa lama gidduutti rakkachaa jira. Qabxiin inni tokkoffaan uummata hoogganaa jiru kanatu baay'atanii heddummatanii dhufaniitu fedha keenya nuuf raawwadhu, namichi kun akka inni du'u barbaanna, nuuf ajjeesedhaa jiru. Egaa uummata hoogganaa jiru kana gammachiisuu qaba moo maal gochuu qaba? Gama garbiraatiin wanti isa rakkisaa jiru kun waa'ee qulqullummaa Yesuus. Yeroo Yesuusin ilaalu yakka tokkoyyuu irratti argaa hin jiru. Yoo Yesuusin gadhiise uummata kana gaddisiisa. Taayitaan isaas gaaffii keessa gala.
tarii taayitaa koon dhabaalaati. Mindaa koon dhabaalaa kan jedhu rakkina keessa jira. Yoon immoo uummata kana gaddisiise kana godhe jechuu isaati. Yoommoo Yesuusitti murteesse immoo dhiiga qulqullaa kanaaf itti gaafatama. Attaman godhedhaa jira. Kanaaf harka isaa dhiqateedha waa'ee taayitaa isaatiif waa'ee mindaa isaatiif jedhee uummata gammachiisuu fedhe. Akkasittiinitu waldaan gantuun dhugaarraa mucucaatte. Nama qulqulluutti irratti illee tarkaanfii dogongoraa akka inni fudhatamu gochuudhaaf mootummaa wajjin ejjiti. Mootummaatti ejjite inni jedhamu gaa kanaadha. Mootummoonni lafaa kan isheetti ejjan jechuun tola Kiristoos irraa adda baatee mootummoota lafaa wajjin walitti dhufeenya seeraan alaa goote jechuudha. Dhugaa hacuucuudhaaf isayyuu dhugaa balleessuudhaaf. Kanaaf dubartittiin ejjituudha kan jedhameef Kiristoositti adda baatee abbaa manaa ishee isa dhugaa Kiristoosiin gante isa jedhu argisiisa. Haa ta'u malee lakkoofsuma lamarraa mootonni biyya lafaa kanaa ishee wajjin ejjaniiru. Daadhii wayinii halalummaa isheetiinis warra lafarra jiraatan macha'aniiru. Daadhii halalummaa ishee kan jedhamu immoo barumsa sobaa waldaan gantuun sun barsiistuudha. Barumsa sobaa. Barumsa akkamii barsiisti itti dhufna. Hafuuraanis ol na fuudhee gara lafa onaatti na geesse. Achittis dubartii bineensa bildiimaa tokkorra teessu nan arge. Bineensa jechuun Raajii Daani'el 7 keessaa akkuma qayyabanne mootummoota lafaa. Kanaaf waldaa mootummaa to'atte akka barbaadde gara fedha isheetitti adeemsifattuu jechuudha. Bineensa bildiimaarra kan teesse dubartii jechuudha. Achitti dubartii bineensa bildiimaa tokkorra teessu nan arge. Maqaan ulfinaa Waaqayyoon arrabsuuf kennaman isarra guutanii turan. Innis mataa 7 gaanfa 10 qaba ture. Mul'ata boqonnaa 13 tokko kaasee jiru yeroo laallu bineensi qeerransa fakkaatu mataa 7 gaanfa 10 qabu sun sirna Phaaphaasii akka ta'e walii wajjiniin ilaallee turre. Dubartittiin uffata dhiilgee diimaa biluus uffata warqee kun immoo badhaadhummaa waldaa sirna Phaaphaasii sana bakka bu'a. Callee gati jabeeyyii naqattee kubbayyaa warqee wanta ciiggaasisaadhaaf xuraa'ummaa halalummaa isheetiin guute harkatti qabattee turteedha. Xuraa'ummaa halalummaa ishee kan keessa guute xoofoo warqee jedha. Kun immoo barumsa sobaasa isheen ittiin uummata obaastee namoota ittiin joonjeessitu yookiin macheessitu jechuudha. Lakkoofsa 5 irraa maqaan dhokataan Baabiloon gudditti haadha ejjitootaaf wanta ciiggaasisaa biyya lafaa jedhu tokko immoo adda isheetti caafamee tureedha. Maqaan dhokataan Baabiloon gudditti ofii isheeti Baabiloon guddittiidha. Haadha immoodha. Haadha ejjitootaaf wanta ciiggaasisaa lafaa. Kanaaf ofii isheeti ejjituu guddittiidha. Ijoolleen durbaa ishee immoo fakkeenya ishee kan hordofanii ejjitoota isaanis halalootaa jechuudha. Kanatu adda ishee irratti caafameera Baabiloon gudditti. Jechi Baabiloon jedhamu kun eessarraa dhufe kan jedhu yoo fudhanne seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 kaasee uummanni warri bishaan badiisaa jalaa oolan gamoo hojjaansaa baay'ee dheeraa ta'e ijaarredhanii walii galanii turan. Kun garuu karoora Waaqayyoon turre. Waaqayyo akka isaan biyya lafaarra bittinnaa'anii lafa guutaniif nama uume waan ta'eef isaan garuu iddoo tokkotti walitti qabamnedhanii karoora Waaqayyoo faalleessaa turan. Yeroo kana gamoo dheeraa yeroo isaan hojjetan Waaqayyo samiirraa dhufeetu afaan isaanii gargar godhe. Afaan isaanii gargar iddootti godhame sana Baabel jedheetu maqaa gamoo sanaa Waaqayyo moggaase. Kanaaf Baabiloon jechi jedhamu kun maqaa kanarraa dhufe. Kanaaf dubartittii ejjituu guddittiin kun barumsa makaa maal fa'aa barsiisti? Tokkoffaa abboommi Waaqayyoo abboommi arfaffaa sanbata gara dilbataatti jijjiirte. Lammaffaa immoo abboommi lammaffaa bifa fakkeenyaa gonkumaan godhatin isa jedhu. Bifa ergamootaa jechuudhaan, bifa qulqullootaa jechuudhaan, bifa namoota adda addaa maqaa dha'uudhaanitu akka namoonni fakkeenya fayyadamaniif goote. Kun barumsa joonjessaa tokkodha. Lammaffaa ijoolleen daa'imummaa tutuu jiranii akka isaan cuuphaman. Yesuus gooftaan iyyuu erga waggaa 30 ta'ee cuuphame. Namoota ga'eessa ta'antu cuuphamuu qabu. Garuu dubartittiin kun ejjituun kun ijoollee daa'imman akka isaan cuuphaman gooti. Inni garbiraan namni erga du'ee boodayyuu waa beeka. Kanaaf isaaf kadhatamuun hin danda'ama. Iddoo turtii irraa fuudhanii achi dabarsuun gara Tsiyoonitti dabarsuun hin danda'ama fa'aa jettee barsiisti. Kun hundumtinuu barumsa joonjessaa kan dubartii machooftuu kanaati. Yookiin immoo dubartii ejjituu kanaati. Inni garbiraan hola Kiristoos isanni biyya lafaa karaa dhiiga ofii isaatii araarse kana.
isheen garuu namoonni ija isaanii Kiristoos irraa kaasanii akka isaan qulqullootarra ija isaan kaa'atan. Fakkeenyaaf akka Maariyaamii fa'aa isheetu araarsa jedhanii akkasumas immoo ergamoota adda addaa qulqulloota adda addaa jedhanii Yesuus irraa namoonni ija isaanii gara karoora fayyinaa nam-tolcheetti akka namoonni goran hangooteedha. Kanaaf Baabiloon kan jedhamu kanaadha egaa barumsa dogongoraattiin namoota macheessitu. Lakkoofsa 6 akkasumas dubartittiin jedha dhiiga warra Waaqayyoof qulqullaa'aniitiin dhiiga warra Yesuusiif dhugaa ba'uu isaaniitiin ajjeefamaniitiin machoofteen an argeedha. Yeroon ishee arges guddisee nan dinqifadheedha. Dhuguma nama dinqisiisa. Maqaa Waaqayyootti waamamtee kan turte waldaan yeroo isheen dhiiga qulqullootaatiin dhiiga dhuga baatota Yesuusiin machooftu ajjeestu silaa waldaan fayyina facaasuu qabdi turte. Wangeelaanitu namoota sassaabdi turte. Isheen kun garuu dhiiga kan dhangalaaftu taateedha, kan ajjeeftu taateedha. Kun immoo eenyu jechuudhaafi mul'atuma Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 7 warra Waaqayyoof qulqullaa'an lolee isaan mo'uunis hin kennameef isa jedhu dubbifannee turre. Gosa hundumaa irratti, nama hundumaa irratti, afaan hundumaa irratti, saba hundumaa irrattis aboon hin kennameefidha. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an caccabsuudhaaf bineensa akka qeerransa fakkaatudha achi immoo. Daani'el boqonnaa 7 keessatti immoo gaanfi xiqqaan lakkoofsa 25 irraa maa'edha. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an isaaniin hin caccabsaadha achis. Kanaaf Daani'el 7 keessa gaanfi xiqqaanis akkasumas mul'ata boqonnaa 13 bineensi qeerransa fakkaatus dubartiin isheen bineensa bildiimaa irra teesses sirnuma Phaaphaasii sanatu bakka bu'a jechuudha. Waggaa 1260 keessumaa yeroo Justiniyaan bulchaan Roomaa sirna Phaaphaasiitiif aboo laatee kaasee 538 kaasee amma 1798 jechuudha. Ji'a 42 yookiin barootaaf walakkaa baraasa jedhamu yookiin waggaa 3 walakkaa kan jedhamu kana keessatti waan barbaade hojjechaa kan ture hordoftoota Kiristoos dhiiga isaanii kan dhangalaasaa turte sirnuma kana ta'uusaatu hubanna bulotoo kan jaallatamtan. Kanatti fufuudhaan waa'ee bineensa salafa keessaa ba'ee immoo barachuu dandeenya. Garuu dhugaan jiru kun sirna Phaaphaasii kan bakka bu'u ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Kana yeroo jennu har'a warra sirna Phaaphaasii sana jalatti haammataman hundumaatu cubbuu kanatti hirmaattota jechuudhaaf miti. Sirnichatu sirna jal'inaan bu'uureffame sirna akkasii ta'uusaati kan nu beennu. Har'a namoonni baay'een dhugaadha jedhanii achi keessatti kan amanatanii jiraatan namoonni amanamoon baay'een jiru. Amanamummaa isaaniis Waaqayyo kan isaaniif fudhatu jechuudha. Garuu dhugaan kun ifni kun isaan bira ga'ee waa'ee kanaaf baratanii yeroo adda baafatan garuu waldaa kanatti adda ba'uu ejjennoo fudhachuutu isaanirra jiraata. Har'as amaluma waldaa kanaa kan hordofan waldoonni hedduun jiru. Kanas akkan hordofneef dhugaa duukaa qofa akka nuyi buunuuf barumsi kun nu barsiisa. Kutaattaanuun immoo barumsa kanarra bal'atee dhufu walii wajjin hin qayyabannaa. Gaaffiif yaadoo qabaattan nuuf kaa'a. Eebbifama.